Joya harka fune dawo totab dege fotota kenya kun media kesan kankesho torban torbanin tora facebook youtube in kan sim brage su saganta gingilchaa ti gingilchaa kenya ramarsa sadde temi sagal ragenye jirra saganta ku yarra qabate kan sinim diate jiranal tiche kesan kun qatalen rastan haftamu lemut kanne saganta kenya farata tan youtube channel kenya subscribe gochun mamile kankesho ta kasumas mallatto quba olkasan sana dawlit yobutan sagantan kenye torban torbanin debersinu salpat simbrgo danda hagatumura sagantan kenya tinwolin turan afira kenye irgan kenye yo isinit toltemo hiriota kesani rapso hindagatina sininjenna abo totam de gefo tota kenya gingilchaa kenya saddetami salgafa guya harrafu de fetoton inder bindura irga gababru tokon isinif qaba waye saganta kenya ilalise akasumas waye media ke san qanqe show media ke san qanqe show ilalise qanqe show irgi oji jalqamne gara wagga jaa oli la kofsi facha jirra ata ugaru gingilchaa kan jalqamne wagga tokko folakkada waggato ko folakka kana ke satte kan afam basne na motan youtube channel kenya subscribe bi goda jechu kan jalqamne waggato ko folakka kana ke satte jalalli isin nutagar sistani dugan isin jira akabishan abbayya madangala ajira guya da gara guya ti jalala gudda kabaja gudda ulfina gudda jajjabinsa gudda sinra argacha jira anille ba yengamada gammachu sanarra kan ke kan ofulliko ijolle matiqotna debe jira revenge le bikile jira waggato ko folakka kana ke satte bayyene singalate facchu barbada jajjabina worinu kenna jirtan worinu jajjabe sajirtan worinu sirre sajirtan worimmo yada addadanu kenno sagantan kun akkanni guddatu rattinu wojjja jirtan duga maljede kan singalate faddu himbeku garu naaf galatoma ulfada horabula sininje chum barbada youtube channel in kenya waggato ko folakka kana ke satte subscribing namakuma dibato ko shantami afurge jira sana olindem na rakkonin jiru jalalli jiraate jenna wanti naman fundro dabbatu to konjuru balballi sabana menan naf jiraada horabula ulfada yero amma kana ga namonni youtube channel kenya subscribe gochu da fedi qabdana kasumas mo misensa ta uber badani worri misensa ta tani misensa gosa saditi addan murame jiraato ko shalaqada lamma fan coloneri sadafani mo major general ida general sa gudda ta undan desani anatu jira general sa gudda undisa bati bati ti wanta kafala mutujira orille orina chira arga musunis media du makana gudisa torbanitti guyato kitti kamno torban ke satti guyato kitti kan saganta ojja jira yomo gudda chade ne torban ke satti lamata udanda sadita udanda torpas ta udanda magalana make sajira no magalana edmantan qerro of qarre oromo dandeti adda qabantu jira saganta kan rattakasan hirmatani studio na adda bakala masaditti baname hoji ummata sagale ke sanakata no fi qarra baname karatti akagargartani nucina dabattan asumran isingafachun barbada to kofarati oduftani misen satatani shalaqatatu ango argattu misen summa kana ke satti wanti isin argattan shalaqatatani to kofarati live video chati walingochu dandenya lamafani mo commenti isin barreistan yade sin barreistani yero masanatti debi argata yero baaye commenti barreisunu commenti namoni barreisan baaye wante efi hundajela de me barreisu umna satin kamnu amma garu nammi dufe misen sate commenti gafa barreisu commenti satti debi argata kuni kallamataati warri duftani misen satatan shalaqan kana lamman argata innitanu mo colonera colonera gingilchaa taatu misen sat lamma farat kanjiru colonera gingilchaa ta ko farati wauma shalaqan argatu argattani kan ittisini dabalam mo video gallakifnu kana namota hundu madura kan dura ilalu isin osona mo hunda brangain isin akka ogganumma ke sanit colonerumma ke sanit saganta gallakifnu kana dura dawatu sadir gattanjira commenting kesan debi argata live chati ni argatu akasumas misensa warata ankanammo maqa isin dofne isin galate fan video qofatis isinif warabama shalaqa dafechu da malif ango qabdu wantef surra kesam yo feda kesante picture kesani ojin social media ratti isin galate fanna ango kesan kanammo sabattimna kolleruma kesa kanatu jira major generalin mo angonsa shalaqab coloneli ol guddate jira wanu ma shalaqan argatu argate wanu ma colonelin argatu argate
kabra inni qofaa targatu social media qabnu hunduma irratti immoo friend request yoo arge hiriyummaan isaa sun dafee fudhatamaaf. Kanaan nu cinaa dhaabbadhaa miidiyaa keessan guddisaa sagantaan Gingilchaa kun 7-2 akka inni ta'u akkasumas immoo wal dhaggeeffannee yoo safuu cabsine nu gorsitanii yoo karaa irraamanne karaatti nu deebistanii sagalee keessan taanee hojjechuudhaaf murannee jirra. Isin kanaan nu cinaa dhaabbadhaa miidiyaan kun waggaa tokko kana keessatti nama 154 argatteetti waggaa isatti aanutti immoo 300 ol akka deemnu akkasumas istiidiyoon keenya biraanchii 2-3 baname hojii keessan akka hojjennu waadaa isinii galla. Isin nu cinaa dhaabbattanii waaqni nu cinaa dhaabbateennaan wanti nu fuuldura dhaabbatu tokko hin jiru. Sagalee uummata keenyaa ni taana. Uummata keenya isa sagalee dhabeef sagalee ni taana. Kanaaf miidiyaa keessan cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Ulaagaan jiru kanuma nuuf galatooma. Ulfaadhaa jaalala nutti agarsiisaa jirtan hunda keessaniif iyyuu lafaa ka'eenis hin galateeffadhaa. Egaa akkasumattiin immoo osoo miseensan ta'eenis akkuma kanaan dura sabiskiraayibii gootanii immoo akkuma kanaan dura reeguraariitti waan argamu kanammoo argachuu dandeessu horaa bulaa ulfaadhaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya 89 guyyaa irraa fudhadhee dhufe itoo hin darbiin ergaan koo isheen lammaffaan waa'ee uummata keenya naannoo Booranaa irraa yeroo ammaa hongee hamaan isaan mudate loon 4,500 ol irraa dhume rakkoo hamaa keessa jiran irraa dhaamsa isiniif dabarseen ture biyya keessatti akkaawuntiin baname waan dandeessaniin cinaa dhaabbadhaa inni turre ammas immoo biyya alaa kana keessatti goofandiin banamee jira. Uummata Booranaa cinaa akka dhaabbattan har'as kabajaan isin gaafachuu barbaada. Baakka akkaawuntiin Ethiopian Commercial Bankiidhaan baname kana ammas deebi'een akkaawuntii isaa isiniif himaa wallee yaadachiisuudhaaf guyyaa lamman kana keessa roobni xiqqoon roobee jira. Sababii roobni roobe kanaani gargaarsi sun dhaabbachuu hin qabu. Roobni roobe jechuun rakkoo uummata kanaatu furame jechuu otoo hin taane boriftaan rakkoon akkasii kana fakkaatu akka uummata keenyatti hin deemine waan dandeessaniini uummata Booranaa cinaa akka dhaabbattan har'as kabajaa guddaa isin gaafachuu barbaada. Goofandiin banamee jira. Goofandii kanarrattis warri biyya alaa jirtan waan dandeessaniin cinaa dhaabbadha. Akkasumas biyya keessatti immoo Ethiopian Commercial Bankii irraanii baank akkaawuntiin herregi baankichaa 1-4-6-4-3-98 banamee jira. Waan dandeessaniin hawaasa keessan cinaa dhaabbadha. Hawaasni Oromoo biyya adda addaa keessa jirus maqaa koominitiitiin horii walitti qabaa jiru. Kanaaf magaalaa an keessa jiraadhu kana keessatti koominitii magaalaa kanaa booddee waa'ee isaanii irra deebi'ee waa'ee naasa waa baay'een qabaa. Koominitiin kun koominitii fakkeenya guddaa ta'aa jiruudha hawaasa kana gargaaruudhaafi asittillee waan adda addaa godhaa jiru. Baay'ee isin galateeffachuun barbaada. Garuu waa'ee hawaasa Oromoo magaalaa Edmonton boodan itti deebi'ee haasaa waa'ee isaanii waan baay'ee waan hin dubbadhuun qaba. Hawaasi kun hawaasa fakkeenya guddaa ta'eedha. Maaloo uummati keenya biyya alaa biyya keessa jirtan uummata Booranaa cinaa akka dhaabbattan arras deebi'een waamicha isiniif godha. Egaa rakkoon keenya dheengadda tokko jedhee jalqabe amma immoo lama ta'ee jira. Rakkoon kun gaa Oromoo irraa kan dhaabbatu gaafa Oromoon bilisoome duwwaadha. Uummati keenya Oromoo naannoo giddaa kiiramuu keessatti argamu rakkoo hamaatiif saaxilamee jira. Achittis lola gadheetu jira. Uummati qe'ee irraa buqqa'aa jira. Gargaarsi namoota 4 biyya keessatti bakka akkaawuntiin banamee jira. Goofandiin akkuma kana biyya alaatti banamee jira. Hawaasni keenya akka cinaa dhaabbattaniin waamicha isiniif gochuu barbaada. Gargaarsa uummata keenya giddaa kiiramuutiif namoota 4 baankii akkaawuntii banee jira. 1ffaa irratti kan maqaan isaanii jiru Piroofeesar Qixxeessaa Hundeessaa, 2ffaa irratti Dooktar Aliimaa Jibriil, 3ffaa irratti Dooktar Tafarraa Fayyisaati, Obbo Yaadannoo Hundeessaati. Baankii akkaawuntiin kan baname Ethiopian Commercial Bankiitti banamee jira. Inni kunis herregi baankichaa 1-4-7-9-8-6 irran isiniif deebi'a. Ethiopian Commercial Bankiidha. Herregi baankii 1-4-7-9-8-6 uummata kana cinaa dhaabbadhaa. Uummata qe'eesaa irraa buqqa'aa jira. Rakkoon keenya gara guyyaadha gara guyyaatti itti dabalamaa deemaa jira. Dheengadda Boorana keessaatti amma immoo Wallagga keessaa kanaas uumame. Bor immoo iddoo biraatti uumamuu danda'a. Naannoo Karrayyuu keessas rakkootu jira. Oromoon bakka adda addaatti rakkoo hamaatiif saaxilamaa jira. Rakkoon Oromoo keessa jiru kanammoo kan gargaaru Oromoo duwwaadha. Nam itti iyyannu, mootummaa itti iyyannu, biyya itti iyyannu kan biraa hin qabnu Oromoon Oromoo malee walii isaa malee nama tokko hin qabu. Uummata keessan cinaa akka dhaabbattan uummata Oromoo naannoo Giddaa kiiramu, uummata Oromoo naannoo Booranaa akkasumas uummata Oromoo naannoo Karrayyuu rakkoo adda addaatu mudachaa jira.
sabakee isa cinaa dhaabbadhaa jedheen ammas waamicha isiniif godha. Waan na dhaggeeffataniif galatooma. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya 89 guyyaa har'aa fuudhee dhufe otoo hin darbin dura ammas irra deebi'een isin yaadachiisaa kanneen YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibiin godhin amma akka gootan kabajaan isin gaafadha. Yaada qabdanis nu barreessa. Gingilchaan keenya 89 guyyaa har'aa isinii fuudhee dhufe waa'ee hawaasa Oromoo biyya alaa yookiis diyaasporaa keessaarraan waa dubbachuu barbaade. Kana gaafan jedhu komunitii Oromoo duwwaa osoo hin taane Hayyootaa Oromoo, Miidiyaa Oromoo biyya alaa kana keessaa qabu. Hojii maalirra jirra? Gaariin keenya maalni? Dadhabiinsi keenya maal waan jedhuun waan natti dhagahame yeroo baay'ee hirriba kana dhowwuun har'a gadi baafadhee haasa'u barbaada. Kana haasa'uun yeroo kanatti maaliif barbaachisa? Rakkoon adda addaa iddoo adda addaatti wal facaasuun, rakkoon adda addaa iddoo adda addaatti wal bubuusuun, wal facaasuun kun mul'achaa jira. Hawaasni Oromoo immoo maal gochuu qaba? Fakkeenyaaf hawaasa Oromoo magaalaa Edmonton kanan fudhadhee irraa haasa'u barbaada. Magaalaa Edmonton amma keessa jiraadhu kana keessa hawaasa Oromoo cimaatu jira. Hawaasni Oromoo cimaan jiru kun liidaroota isaaniitu cimaa waan ta'aniif hawaasichi cimaa ta'e. Hawaasni kun hawaasa hawaasota iddoo bulaa jiraniif fakkeenya guddaa ta'udha. Hawaasa waa baatudha. Hawaasa waa danda'udha. Hawaasa keessummaan gaafatti dhufu sirriitti ofirraa geggeessudha. Hawaasa uummata isaatiif dirmatudha. Hawaasa tokkummaa qabudha. Hawaasa wal dhageettii qabudha. Kana gaafa jiru rakkoon xixiqqoon isaan keessa hin jiru jechuun miti. Rakkoo xiqqoo sanaa bakka otoon kennin waan guddaa fuula isaanii dura jiruu fi rakkina uummata isaanii keessa jiru warra xiyyeeffatee hubatetu saba kana geggeessaa jira. Magaalaan Edmonton sababiin keessa jiraadhee otoo hin taane hawaasa biyya addunyaa kanarra jiruuf fakkeenya. Guddaa ta'udha. Hawaasa wal dhageettii qabudha. Hawaasa walii wajjin socho'udha. Hawaasa yoo waliin mari'ate waa hojjechuu danda'udha. Hawaasa gaafa keessummaan itti dhufu keessummaa sirnaan geggeessudha. Hawaasa uummata isaa warra biyya baqaa keessa jiran waggooti hedduudhaaf otoo walirraa hin citin gargaaraa fidaa qubachiisaa jiranidha. Kanaafan waa'ee hawaasa kanaa gaafan haasa'u miseensa hawaasa kanaa waanan ta'eef otoo hin taane hojii isaan babbareedaa hojjechaa jiran gaafan ilaalu hawaasa kana galateeffachuun barbaada. Yeroo darbees waa'ee hawaasa kanarraa haasee liidaroota kana isinii fideen dubbisa jedheen ture. Ammas wanti sun hin dagatamne osoon gama sanatti hin darbin garuu waa'ee hawaasa kanarraa waasee itti himuu barbaada. Hawaasa kana keessa rakkoon akkuma hawaasa iddoo biraa jiru unuma jira. Garuu warra rakkoo dhufe kanaaf bakka guddaa osoon kennin rakkoo mataa rakkoo kana gola keessatti mari'ate furmaata itti kennutu jira. Liidaroonni magaalaa kana keessa jiran, liidaroonni komunitii kana geggeessaa jiran, liidaroonni hawaasa kana gara fuula duraatti geggeessaa jiran kun liidaroota gorora liqimsaniidha. Warra waa fageesse ilaaluudha. Warra waa hubataniidha. Warra Oromummaan galeefiidha. Warra qabsoon Oromoo galeefiidha. Hawaasa kana keessatti yeroo baay'ee hojii babbareedaa artistoota Oromoo simachuu kanneen biyya baqaa keessa jiran maatii qabsaa'otaa biyya kanatti fidanii jiraachisuudhaan hojii gurguddaa hojjetanii waa'een isaanii hin dubbatamneedha. Hawaasni kun hawaasa fakkeenya hawaasota iddoo biraatiif ta'aniidha. Hawaasni keenya biyya adda addaa keessa jiran hawaasa Oromoo magaalaa Edmonton jiru kanarraa barumsa guddaa argachuu danda'u. Hubannoo guddaa irraa argachuu danda'u. Bakka baay'ee dhaqee hawaasa Oromoo argeera. Hawaasni magaalaa Edmonton keessa jiru garuu hawaasa cimaa. Hawaasa qaawwaa hantuutaaf hin banneera. Hawaasa qaawwaa bofaaf hin banneera. Hawaasi kun dallaa ijaarratee amantaan, gosaan, siyaasaan otoo isaan addaan hin qoodin walii wajjin tokko ta'anii Oromummaan isaaniif galee waa'een hicitiin Oromummaa kun liqimsanii warra barantu liidarii ta'ee waan kana geggeessaa waan jiranii fi yeroo baay'ee ololli adda addaa digamsi adda addaa kun gaafa itti dhufu dafanni tarkaanfii fudhachuudhaanii hawaasa kana keessatti akka wanti kun hin babal'anne warra godhantu keessa jira waan ta'eef hawaasa kanaaf liidarii hawaasa kanaan galateeffachuu barbaada. Keessumatti immoo warra fuundura bu'ee osoo arrabsamanii otoo xiqqaatanii otoo waan barbaadettiin jedhanii waan kana liqimsanii hawaasni kun akka inni gara fuula duraatti deemu, hawaasni kun akka inni hojii babbareedaa hojjetu, hawaasni kun warra baqatanii biyya Ambaa keessa jiran qeerroof qarree Oromoo maatii qabsaa'otaa fiduudhaan hamma onaa hojii gurguddaa galmeessaa jiranidha. Kanaafin har'a uummata Oromoo na dhaggeeffachaa jiru fuulduratti isin galateeffachuu barbaada. Naaf galatooma horaa bulaa ulfaadhaan isiniin jedha. Sababiin har'a waa'ee kanarraa haasa'uun na dirqee fi biyya alaa kana keessatti qabsaa'ota warra jennee
Hayyootaa jennee miidiyaalee adda addaa jiran kana yeroo isaan wal bubuusan agarra. Yeroo isaan bakka wal ilaanne agarra. Yeroo isaan wal hin dhageenye agarra. Yeroo isaan addaan faffaca'an agarra. Koominitiin kun garuu waan hundumaa irratti waggootan hedduudhaaf wal cinaa dhaabbatee rakkoo isatti dhuftu waan adda addaa isatti dhuftu of keessatti liqimsee dafee furmaata itti kennuun hojii gurguddaa hojjechaa jirudha. Kanaaf hayyoonni keenya. Kanaaf qabsaa'onni keenya kanaaf miidiyaaleen keenya hawaasa kanarraa waan tokko barachuu qabu waan ta'eefan har'a irraa dubbachuudhaaf dirqame. Fakkeenya fudhadha ilaalaa miidiyaalee Oromoo. Miidiyaan Oromoon akka Oromootti qabnu biyya alaa kana keessa yeroo hedduudhaaf turan ni qabna. Garuu guyyaa tokko isaanii akka OMN gabaasetti jedhee keelloodhaa gabaasuu nagartu. Akka keelloon gabaase jedhee immoo kuushii gabaasuu nagartu. Akka abaluun gabaase jedhee walii walii isaaniitti kireeditii walii kennan agartee hin beektu. Hundi isaanii godogodoo ijaarratanii rakkoon isaan dubbatan waa'ee uummata Oromoo biyya keessaati. Rakkina uummanni Oromoo keessa jiru dubbatu garuu waliin galan. Miidiyaa tokkotu sa'aatii 24 saatalaayitii qabatee warri kaan otoo saatalaayitii hin qabatiin carraa waliif hin kennu. Wanti isaan sagalee ta'aa jiran uummata Oromootiif. Wanti isaan dubbachaa jiran rakkoo uummata Oromootiif. Loqodaa adda addaa ta'u malee sagalee tokkoon uummata kanaaf dubbachaa jiru. Garuu isaanii wal gargaaranii isaanii wal tumsanii kan isaaniin gargaaraa jiru uummata Oromooti. Kan isaaniin tumsaa jiru uummata Oromooti. Kan saatalaayitii irratti kaffalaa jiru uummata Oromooti. Garuu walii wajjin hin deeman. Kun immoo maal nutti fide? Dadhabiinsa guddaa nutti fide. Diinonni keenya akka isaan nurratti jabaatan godhaa deemaa jira. Maaliif miidiyaan Oromoo walii wajjin hojjenne? Maaliif miidiyaan Oromoo gaafa tokko saatalaayitii irraa bahu tokko immoo carraan kennineef? Maaliif miidiyaaleen Oromoo gurguddaan jiran warra xixiqqoodhaaf carraa kennuuf hin dandeenye? Waay! Maaliif? Oromoof hojjeta. Sagalee Oromoon ta'a jedha. Gingilchaan sagalee Oromoo ta'ee otoo jiru maaliif anaaf carraan laatu? Miidiyaan biraatu hojjechaa jiru maaliif sanaaf carraan kennu? Maaliif kanuma koo duwwaa ana duwwaatu dhaggeeffatama jechuun barbaachise erga uummata tokkoof sagalee hojjeta ta'e. Gingilchaa gaafan jiru anaan dhowwatanii irraa haasa'aa jira otoo hin taane fakkeenya fudhadhee haasa'aa jira. Uummati koo lafatti na dhaggeeffatu beekaa, lafa itti haasa'u nan beekaa, lafa narra kaa'u nan beeka. Carraa san argadhee irraan gammada. Na dhowwatanii innaan garuu sun hojii irraa nan dhaabu. Akkan hojiitti jabaadhu na godha. Yeroo yerootti miidiyaa haaraa baname. Miidiyaan inni kaan baname utuu nuti hin dhaga'in achumatti ukkaanfama. Miidiyaa adda addaatu banamaa oola. Iddoo adda addaatu bibbixxilamaa oola. Maaliif miidiyaan wal gargaaranii hin hojjetan? Duri miidiyaan kun sagalee waraana bilisummaa Oromootiif hin ta'u, kun lolan dabarsuu, kun kanan godhu, kun kanan har'a garuu hundi miidiyaa waan wal fakkaatu tokko haasa. Miidiyaaleen biyya alaa kana keessa jiran maqaa Oromootiin waanuma tokkotti haasa. Waraanni bilisummaa Oromoo jiraachuu, waraanni bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbachuu, waraana bilisummaa Oromoo tumsuu, hidhamtooti Oromoo biyya keessa jiran mana hidhaa keessaa ba'u waan jedhu hundarratti har'a sagalee tokkoon irratti amana. Miidiyaan hundumtuun garuu maaliif carraa waliin kennu? Saatalaayitiin tokkorraa yoo bu'e maaliif waliin gargaaru? Maaliif immoo walitti dhufee miidiyaaleen biyya alaa kana keessa jiru miidiyaan tokko sagantaansaa guyyaatti saa'itii 3 duwwaa dabarsee saa'itii 24 garuu saatalaayitiif kaffalaa jira. Saa'itiin 23 sirbatti yookaan waan adda addaatti darbaa oola. Sagantaadhuma ganama dabarsan yeroo 3-4 irra dabarsaa oolu. Maaliif carraa waliin laanne? Maaliif waliin tumsine? Kan isaaniin gargaaru uummata. Kan isaaniin tumsu uummata. Kan saatalaayitii irraa kaffalu uummata. Kan jara kanaaf sagalee ta'u uummata. Kan isaan sagalee ta'aa jiran uummataaf. Maaliif wal cinaan dhaabbanne? Afaan Oromoo tokko dubbata. Rakkoon keenya tokko. Kaayyoon keenya tokko, mul'anni keenya tokko, har'a rakkoon Oromoo irra ga'aa jiru kan ba'aa, kan kibbaa, kan giddu galeessaa, kan dhiyaa, hundumtuun tokko. Maaliif warri kun walii wajjin hojjechuu dadhaban? Maaliif miidiyaan Oromoo waliin hin deemne? Maaliif miidiyaan Oromoo waliin dhufanii hin dubbanne? Maaliif miidiyaan Oromoo waliin furmaata? Maaliif miidiyaan Oromoo waliif ka'anii waliin teessifne? Waay! Biyya alaa kana keessa ilaala. Miidiyaan garee miidiyaan nama adda addaatiin kan hoogganamutu akka abaluun gabaasetti jedheetu oduu walirraa fuudhellee gabaasa. Kan keenya garuu kan Oromoo wal lagata. Kan Oromoo walitti hin dhufu, waliin hin dubbatu, waliin hin mari'atu. Kun maallu godhe nu facaase. Sagaleen keenya iddoo adda addaatti iddoo adda addaa ta'aa deema. Warra kaan mee ilaala tokkummaa isaan qaban. Waa'ee dantaa saba isaa irratti gaafa ga'u sagalee tokkoon sirratti bobba'u. Sagalee tokkoon sirratti ka'u. Miidiyaan tokko asii waan biraasaa, tokko achii waan biraasaa, tokko achii waan biraasaa. Garuu kan isaan gargaaru uummata Oromoo maaliif walitti dhufuu dadhabdan? Gaaffiidha kun. Qeeqa miti kun.
isin xiqqeessuu miti kun, isin arrabsuu miti kun, badaa jechuu miti kun. Maaliif tokko ta'uu dadhabde? Maan rakkoonsa? Maan rakkoon? Qabsoo Oromoo keessatti dhaaboleen Oromoo tokko ta'uu dadhaban gaafa jiru inni kunis muummicha ministeeraa ta'uu barbaada, inni kun hayyuduree ta'uu barbaada, inni kunis hayyuduree ta'uu barbaada. Miidiyaan immoo sanaaf hin deemu sagalee uummataati. Ijaaf gurra uummataati. Anis ijaaf gurra uummataati. Maaliif walii galuu dadhabe? Waayi hayyoonni kana maaliif gama tokkotti fiduu dadhabdan? Barumsi keessan yoomiif? Barumsi keessan ofuma keessaniin dhuftanii haasa'uudha? Maaliif rakkoo miidiyaa gidduu jiru kana furuu dadhabdan? Har'a ilaalaa warra Tigraay akkamitti humna argatan? Kaleessa duqat jedhamanii warra badan al tokkichaan ka'anii inni biyya halaa jiru barumsa isaa dhiisee, hojii isaa dhiisee, digiruu isaa dhiisee, PhD isaa dhiisee biyyatti galee qabsootti galuun, sagalee tokko ta'uun, waan tokko gabaasuun, walii wajjin socho'uun hammam akka inni humna isaaniif ta'e argaa jirtu? Maaliif kanatti hin gargaaramne? Warra mormaa fakkaatee si gidduu taa'ee wal facaasutu jira kanarratti dammaqaasiniin jechuudhaaf. Waan mootummaa mormu fakkaatee si wajjin kan jiru akka ati waliin galle immoo taa'ee kan si gidduutti summii facaasaa oolutu jira kanarratti dammaqaasiniin jechuudhaaf. Miidhaa badhaa of ilaala! Miidhaa badhaa ilaala! Miidhaa badhaa ilaala haalli miidiyaan keenya keessa jiru! Hundumtuun goofandii banee uummatarraa gargaarsa fudhata. Hundumtuun bifa adda addaatiin uummata keenyatu gargaara. Garuu waliin galu waayi maaliif waliin galle? Sorsiin keenyaaf akkuma tokko barra kan uummata nuu kennu. Jalqaba gaafan sagantaa kooti jalqabe kottaa miseensa taa akkas cinaa dhaabbadhaan jedhe eegii uummati na gargaare. Siinis uummati si gargaare. Aniifati walitti dhuufnee hojjechuun maaltu nuti maaliif dadhabame? Maaliif? Neetwork jechuun maa jechuudha? Whatever network maqaa fuundura kaawaan network. Network jechuun maa jechuudha? Neetworkii adda addaa walitti uumuu jechuudha. Ofuma kee duwwaadhaan mul'achuu otoo hin taane isa dhufee mul'atu carraa walii kennanii wal dhagaanii walii hojii hojjechuu maaltu nu hanqise? Uummatni keenya hoo rakkoo keessa jira. Rakkoon uummata keenyaa tokko ajjeefamuudha, buqqa'uudha. Maaliif biyya alaatiin walii galuu dadhabne waan jedhu taa ilaala. Hayyoonni Oromoo biyya Ambaa kana keessa jirtan rakkoo Oromoo haasa'urra rakkoo warra kaanii haasa'aa ooltu, warra kaaniif sagalee taa'aa ooltu, rakkoo isin keessa jiru gatteessanii furuu dadhabuun keessan. Hayyoota gidduus rakkootu jira. Kana gaarran isiitti madhiifama naa godhaa. Hayyooti wal hin dhagaan gaafa lama sadii ta'anii miidiyaa irraa haasa'an waan walii galan fakkaatu garuu walii galteen hin jiru. Wal duukaa deemuun hin jiru. Akka abaluun, akka hiriyaan koo abaluun jedhetti waan jedhu hin jiru. Waayi maaliif? Maaliif? Maaliif walii galuu dadhabne? Erga hojiin keessan rakkoo uummanni keessa jiru haasa'u ta'e, uummata ofiitiif rakkoo barbaadu ta'e, rakkoo soquu ergii ta'e, maaliif walii galuu dadhabdan? Maaliif walii wajjin mari'achuu dadhabdan? Maaliif warri Tigraay kun barumsa isiniif hin taane? Tokkummaa isaanii agartaniittu? Tokkummaan jabina akkamii akka isaaniif fide agartaniittu? Tokkummaan isaanii injifannoo akkamii akka isaaniif fide agartaniittu? Akka isaan burraaqaa jiran agartaniittu? Maaltu garuu tokko ta'uu isin dadhabsiise? Maali? Ta'aati wal qoradhaa. Waayi kanaafan magaalaa Edmonton irraa fakkeenya fudhadha. Magaalaa Edmonton kana keessa kan barate, kan hin baranne, kan qabsaa'aa ture, kan qabsaa'aa hin turre, kan dhiyaa dhufe, kan ba'aa dhufe, kan giddugaleessaa dhufe, kan eessaa dhufetu jira. Akka Oromootti waliin jiru, rakkoon hin jiru jechuu miti. Rakkoo isaan gidduutti argamu garuu osoo namni alaan dhaga'iin dafanii furmaatatti kennu. Walii wajjin ta'uu isaaniitti waan baay'ee hojjetan. Walii wajjin ta'uu isaaniitti qeerroof qarree Oromoo biyya Ambaatti baqattee biyya ollaa jirtu baay'ee fidan. As ta'anii uummata isaanii gargaaraa jiru. As ta'anii uummata isaaniitti bu'aa buusaa jiru. Magaalaa jirru kana keessatti hiriira adda addaa qopheessaa jiru. Keessummaan gaafatti dhufu sirriitti simachaa jiru. Kana maaltu godhe? Walii galtee waan qabaniif, waan wal dhaga'aniif, waan wal kabajaniif. Yoo rakkoon isaan gidduu jiraatte akkuma rakkoo siif haadha manaa kee gidduu jiru mana keessatti furmaata itti laattu, mana keessatti furmaata itti kennu. Gadi ba'anii waliin hamatan, gadi ba'anii waliin xiqqeessan, miidiyaa irratti waliin xiqqeessan, hawaasa tokko magaalaa tokko keessa jiratanii hawaasa sadii afur hin banan tokkuma jala taa'u. Maaliif kaayyoomsaa kaayyoo Oromummaati gaa? Magaalaa tokko keessa jiraattanii koominitii sadii afurtu faa jira. Engadda magaalaa tokko deemeen arge. Uummata tokko biyya tokko rakkoo tokko keessaa baatee dhuftee magaalaa akka Winnipeg keessa jiraatte koominitii sadii afur qaba. Waayi maali? Ana caalaatu waan jiruuf jechuudha.
Walla gawud abuda. Hayyu kabajud isuda. Kapsa kabajud isuda. Hundum tunung gafas itu wana bekata. Anis akasinya ramal tokotok. Doktor rota wajibwana wul kita di natifakata. Media rota iwai nasof. Kana kesa yobane wai oromof oromia rati wali galle. Gafa wali tunufta melala. Walga inda kawajir hundum tunun. Ni tokotoko hurur ibe numan. Akka waan mana isaatti galtu mee wal ga'ii tokko tokko faa keessa dhagaa huuruu walitti dhiibanni kaan akka waan mana isaatti galtu akka waan duukaa galtu daqiiqaa 15 yookaan daqiiqaa 20 wal agarta bara huuruu sitti dhiibama yeroo biraa waliin agartu faabriikaa tokko keessaa waliin daladdu karaarra waliin ooltu tiraakii tokko waliin hin ooftu wal ga'iidhaaf ji'a shanfaa ji'a ja'aafaa yookaan immoo waggaa tokkotti si'a tokko wal agartee huuruu sitti dhiibama. Ummata tokko rakkoo tokko biyyaa baane rakkoon jiraan qaamna mana keessaa rakkoo qabde bara rakkoo mana keessaa haadha manaa wajjin qabduyyuu furmaata achumatti itti laatta hundumtuun ana caalaa kana keessaa baane yoo waliif kaane wal teessifne rakkoo keenya keessaa ba'uu dandeenya warra Tigraayin fakkeenya furadhaa akkaataa isaan itti walii galanii akkaataa isaan itti sagalee tokko ta'anii qabsoo yeroo gabaabduu gidduutti kunoo injifannoo isaan galmeeffachaa jiran isaaniif injifannoo ta'e ilaalame. Waggaa meeqa qabsoofna garuu injifannoo dhabne waggaa meeqa iyyina garuu waan iyyinuuf sana bira ga'uu dadhabne waayi waliin kabajnu waliin dhageenyu waliif hin kaanu guddaan kabajnu xiqqaa keenya hin guddifannu hundumtuun boko keedhuma deema akka nama risilingii hojjechuu walitti dhufee wooma wal dha'uu ka'uufaa fakkaata inni kaan wal ga'ii faa keessatti waayi maaliif maal irratti wal geenya. Ati mana kee jiraadha inni sun mana isaa jiraadha an mana koon jiraadha biilii kee hin kaffalu biilii koo hin kaffaltu mana barumsaallee ta'ee ijoollee walitti buute ijoolleedhaaf walitti aartettaam akka nama biyyaafaa ollaa taatee saawwii keessanii kunoo maasii koo keessa galtee boqqolloo nyaatte faa jettee walitti aartaam inni kun walin agartu wal tuffii bokoo kana keessaa ba'u qabna bokoo kana keessaa bokoo kun bukoodhaaf waan tokko hin buufne daabboo isa godhe. Kana keessaa baane wal dhaga'u hayyoonni oromoo wal dhaga'u hawaasni oromoo magaalaa adda addaa keessa jiru wal dhaga'u mee gurra walii kennaa wal dhaggeeffadha sababii nuti asii walii galuu dadhabneef qabsoon keenya fuulduratti tarkaanfachuu ide warra asii jeeqaa turan warra asii hawaasa jeeqaa turetti immoo biyya dhaqee hawaasa keenya jeeqaa jira meeqan isaanii argaa jirra. Silaa utuu tokkummaa qabaanne warri asii ummata keenya jeeqaa turan asii tokkummaa keenya jeeqaa turan asii waan baay'ee godhaa turan silaa biyya dhaqanii aangoorran ta'an waan walii galtee hin qabneef kun hundumaan ta'a. Ana malee isa jedhu kana keessaa ba'uu qabna of bokossuu kana keessaa ba'uu qabna inni hayyuunis gaala waataa ta'uu qaba waan itti baatan waan itti naqan hundumaa baachuu qaba. Akka liidaroota magaalaa Edmonton kana waan isaaniin hin jedhamin hin jiru nan beeka garuu sana hundumaa danda'an irraa baqatanii hawaasa inni kaan yoo waan tokko ittiin jettee bakka amanumatti gala bokokee noo sana keessaa baatee wal dandeenye walii wajjin inni bokokees qabbanaa'ee inni qabbanaa'ees xiqqoo ol jedhee walitti dhufne wajjin yoo jiraanne rakkoo ummati keenya keessa jiru keessaa baasuu dandeenya hawaasa keenya gargaaruu dandeenya bokokuun waan tokko nuun fayyadu sana keessaa ba'uu qabna. Yeroo muraasaaf wal agarra yeroo xiqqoof wal agarta wal ga'ii keessatti mana sagadaa keessa ta'u cherchii haa ta'u maskiida ta'u yeroo xiqqoof wal agarta maal yeroo xiqqoo kanaaf mana sanaa gadi baatee du'uu yookaan jiraachuu jira bara konkolaataa ooftee dhatte konkolaataa wayiitti bu'uu jiraam dhuftee nama tokko nooddee gadi baatee maaduuta maa kan hundumaa keessa galta akka waan maasii walitti dhufte kanaaf hayyoonni keenya. Itti gadi ta'a mee yaada rakkoon biyya alaa kana keessa jiru rakkoo isin fiddaniidha. Rakkoo isin fiddan kana furmaatatti nuu kennaa ana caalaa ana caalaa wal dhaggeeffadhaa hayyoota gidduurraa isa dhufutu gara gadiitti deemaa jira nuti warri gadi dura jiru dhugaa rakkoo tokko hin qabnu wala gara wajjin oolla hayyootuma gubbaadha isa jeequtuma dhufee gadii jeeqaa jira sadarkaa gadiirra nuti warri jirru warri mana barumsaarraas bilisaasaa nuti rakkoo tokko hin qabnu oromummaadhuma sana irratti ciccinee jirra. Warra xiqqoo waa barate jirtu warra xiqqoo digirii qabu jirtu warra xiqqoo PhD qabu jiru kanatu nu jeeqaa jira because there is a benefit. Magaalaa Edmonton irraa fakkeenya furadha magaalaa Edmonton gaafa jiru hawaasa magaalaa Edmonton irraa fakkeenya guddaa irraa argachuu dandeessu
yoo walii wajjin taane, yoo ijaaramne, yoo tokko taane, yoo wal dhageenye hojii gurguddaa hojjetamuu danda'a akka hawaasaatti. Miidiyaan Oromoos miidiyaaleen jirtanii qofaa keessan boqottaniin taa'ina. Miidiyaa biraa wajjin wal dhagaa, miidiyaa wajjin quba wal qabaadhaa, carraa walii kennaa. Saatalaayitii miidiyaan tokko saayitii 24 furatee chumarraa. Saayitii lama duwwaa haasoftee saayitii 22 lafatti guburra miidiyaa biraatiif carraa kennaa. Maaliif ummataaf hojjeta? Dur bari miidiyaa kana keessa dhuftee waa'ee dhaabaa naasa'in, waa'ee afaa naasa'in, waa'ee kanaa naasa'in irratti har'a garuu sagaleen keenya hundaan tokko. Sagalee tokkoon waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbataa jira hundumtuun akka duraanii miti. Kanaaf hawaasni keenya biyya Ambaa kana keessa jirtan hayyoonni keenya miidiyaan keenya wal dhagaa. Isin wal dhagaa ispeeshaalii hayyoonni keenya wal dhagaa sagalee tokko taa walii wajjin deemaa nuti isin jala deemuudhaaf qophiidha. We are ready. Isiniif hoogganamuudhaaf qophiidha. Garuu wal taa walii wajjin taa mari'adhaa. Godogodoo ijaarrattanii mari'achuu miti. Akka hayyoonni Oromoo gama tokkotti kottaa. Rakkoon yeroo ammaa Oromoo raga'aa jiru kun ijoollee nagaa ijoollee lama fuudhanii osoo iji keessan ilaalu rasaasaan dhaanii ajjeesuun mucaa xiqqoo magaalaa keessatti ajjeesuun ijoollee xiqqoo miila irraa muruun dubaltii ulfaa ajjeesuun qe'ee Oromoo gubuun Oromoon qe'ee isaarraa buqqa'uun kun hundumtuun isinitti dhaga'ama yoo ta'e tokko ta'a. Dhiigni Oromoo yeroo ammaa dhangala'aa jiru kun isin biratti vaaliyu qaba yoo ta'e tokko ta'a. Waan isin wal dhabsiisu hin jiru. Hundumtuun mana isaa keessa jiraachaa jira. Hundumtuun hojii isaa utuu hojjetu qabsaa'aa jira. Hundumtuun jireenya mataa isaatii jiraachaa jira. Kanaaf qabsaa'aa jirtu. Waan qabsaa'aa jirtan har'a kan walii galuu hin dadhabne. Fagoo teessanii DC teessanii Ameerikaadha. Ameerikaa teessanii Awustiraaliyaa, Awurooppaa keessa teessanii akkamittiin walii galuu kan hin dandeenye bor walii galtanii akkamittiin uummata kana geggeessuu dandeessu. Rakkoon uummati keenya har'a keessa jiru kun isin biratti vaaliyu qaba yoo ta'e waliigala. Miidiyaaleen Oromoo, miidiyaaleen maqaa Oromootiin jirtan rakkoon har'a Oromoon keessa jiru kan kaleessaa caalaa hammaachaa jira. Kan dheengaddaa caalaa hammaachaa jira. Har'a qe'ee keenyatu qe'ee gaddaa qe'ee boo'ichaa kan dheengaddaa caalaa ta'aa jira. Warra har'a utuu iji keessan ilaaluu dargaggoota lama rasaasa addatti naqanii waraabanii viidiyoo maxxansanii sii gallakkisaa jiru. Miidiyaa Oromoon dhageessa. Rakkoo tokko qabna. Rakkoo tokko biyyaa baane. Uummata keenya rakkoo keessa jira. Kanaaf jecha wal dhagaa walii wajjin deemaa. Qilleensa waliif kennaa. Saatalaayitii carraa warra argattan waliif dabarsaa kennaa. Akka abaluun jedhetti akka miidiyaan kun jedhetti wal jajadhaa. Kan isin gargaaru uummata. Uummati isin gargaaru hin nuffine. Uummati sababii miidiyaa kana gargaaruuf kan hin gargaaru jechaa hin jiru. Shantama sitti kennaa jira. Kiisii uummataatiin jiraachaa jirtu. Uummata kanaaf tokko ta'a. Wal gorfadha. Wal jajjabeeffadha. Walii wajjin socho'aa. Walii wajjin deemaa. Isa xiqqaa guddisaa. Isa guddaa kabajaa wajjiniin deemaa. Rakkoon uummataa yoo isinitti dhaga'ame. Rakkoon hawaasaa yoo isinitti dhaga'ame. Komunitiin keenya magaalaa adda addaa keessa jirtan bakka sadii bakka afuritti addaan facaatanii jirtan horii mootummaarraa argachuuf yoo kana gootan malee yoo dhugumaan rakkoon Oromoon keessa jiru yoo dhugumaan rakkoon har'a hawaasni keenya keessa jiru isiitti dhagaame wal dhagaa walitti kottaa. Kaabarraa kottu kibbarraa kottu giddugaleessarraa kottu ba'aarraa dhiyaarraa kottu Oromoon Oromoodha. Akka Oromootti waliin ajjeefamaa jira. Koyyoo sitti dhagaama ta'e bibixxilamtee ganda gandatti ijaaramtee taa'u otoo hin taane akka Oromootti walitti kottaa ijaarama. Akka Oromootti walitti kottaa dhiisaa waan harcaatu hojii hojjette iyyuu biyya faranjii keessa argachuu dandeessa. Horii isaa harcaatu maaloo namarraa guurtanitti maal jechuudhaaf deemtan dhiisaa. Horiin biyya faranjii jira. Rakkoo horiin qabnu. Har'a gadi baane yoo hojjenne waan argachuu dandeessuuf jettee tokkummaa uummata keetiin diigin. Wal dhagaa walii wajjin socho'aa. Walii wajjin deemaa. Gurra waliif kennaa. Rakkoo argame hundumaa gadi baatanii haasa'anii wal facaasotuu hin taane gattaa mari'adha. Yoo wal kabaluun isinirra jiraate Oromummaa irratti wal kabalaati walitti araarama. Paarlaamaa keessatti iyyuu hin ta'a. Rakkoo keessanitti furmaata kenna. Adaraa Oromoo, adaraa Waaqaa, adaraa lafaa isiniin kadhadha. Bakka adda addaatti komunitiin faca'aa jira. Bakka adda addaatti hattuu saamtuutu isin gidduu galee isin facaasaa jira. Kana sirriitti ilaala. Sirriitti ilaala. Akka Oromootti rakkoo qabna.
kanaaf hin fakkeenya guddaa isinidha. Akka bultii kootiitti fakkeenya guddaa isinidha. Akka jireenya kootiitti fakkeenya guddaa isinidha. Akka amantii kootiitti fakkeenya guddaa isinidha. Akkaataan itti jiraadha itti guddadha itti fakkeenya guddaa isinidha. Akka Oromootti rakkooma tokko qabnu, rakkoo biraa tokko hin qabnu, maaliif akka waliin galle ta'an? Waayi bilisoomne aangoorratti wal lolaa hin jiru, qeerratti wal lolaa hin jiru, maasiirratti wal lolaa hin jiru, saawwii keessan maasii koo keessa hin galle. Maaliif? Waayi maa huruu walitti dhiibaa ol? Maa wal tuffachaa ol? Isa hojii hojjetu jabaadhu ittiin jette yoo rakkoo hin jiraate laa bakki kun naaf hin taane bakka kana sirreeffadhu jettee kan ittimmoo maaliif wal facaasuun wal hamachuu ganda keessa deemanii maqaan wal xureessuun kun maaliif barbaachise? Ummata rakkoo irra jiru fakkaanna ammanuuti. Saba ummati isaa biyya keessa ajjeefamaa jiru fakkaanna. Akkasii namni namirraa du'aa jiru, akkasii namni obboleessirraa du'aa jiru. Maal gochuu qabna jennee walitti boonyee walitti dhufnee dhiifama wal gaafanne hawaasa keenya cinaa dhaabbachuu kan qabnu huuruu walitti dhiibaa deemna, bobbokokaa deemna. Maal nu gargaara kun? Maal nu gargaara? Anamma sitti bokokee waan ansi goruun qaba. Natti bokoktee waan na gootu qabda. Fooqii irraa gad nan buustu, lafarraa ol nan kaastu. Garuu yoo wal kabajne walii wajjin dhumne waa wajjin waa walitti finne hundumtuun waa hojjechuu dhumaaf tattaaffata. Warri liidarii keessan ta'an warri waa hojjechuuf tattaaffatan kunis waa hojjechuu dhuma waa bareechuu dhumaaf tattaaffata. Namni waa hojjechuudhaaf deemu immoo dogoggorri irratti argama. Dogoggora isaa kana immoo gatteessee ilaaddoon kun narraa hin taane ilaaddoo kana dogoggortee jirta naa sirreessi jechuurra gara irratti ijaartee ol irratti oofuun wal xiqqeessuun wal hamachuun maal nu gargaaru? Gargaaru fakkeenya uummata Tigraay hin fudhadha. Biyya alaa kana keessatti fakkeenya fudhaa duraan uummata Eertiraa ture. Bakka naquutti mana bunaa keessatti 3-4-6 ta'anii gaafa isaan ta'anii haasa'an mari'atanii boo'ichanna qaba. Oromoo akkasittiin taa'ee mari'atu nagartu. Oromoo akkasittiin walitti dhufu nagartu. Isuma wal ga'ii walitti dhufeyyuu bobboko kaasaa walitti dhufu. Haadha manaan mana keessaa yoo rakkoo sitti uumte lafa wal ga'ii hin dhufin, amala sana fiddee hin dhufin, manumatti xumuradhu kottu, bareedii uummata kee gidduutti raa jedhiiti kolfi xafadhu deemi. Isa kan kootiin ilaalin, isa si aarsu miidiyaa irratti na agartee natti aartu ilaalin, isa uummata rakkachaa jiru laal, isa uummata kee jeefamaa jiru laal, isa uummata kee rakkoo keessa jiru laal, hayyuu si biraa hidhame laal, hoogganaa abaa'oo isa mana hidhaa keessa jiru laal, hoogganaa Oromoo isa mana hidhaa keessa jiru laal, hoogganaa kaafaa'oo isa mana hidhaa keessa jiru fakkaa ilaali. Miseensa abaa'oon fakkaattu mati. Hogganni keetu mana hidhaa keessa jiru akkamittiin sagalee taanaaf jettee mari'atta malee bobbokotteenuma gatiittiin nama dhahaa deemu maal nu gargaara? Tokko nu gargaaru. Kana keessaa ba'uu qabna. Rakkoo uummata keenyaa ilaallu. Haalli uummata keenya keessa jirru ilaallu. Waliin taanee uummata keenyaaf sagalee haa taanu. Walii taanee uummata keenyaaf haa birmannu. Kanuma isiniin jedhu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya 80 salgaffaan guyyaa irraa isinii fudhadhee dhufe asuma irratti goolabeen jira. Sagantaa biraan aga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isiniin jecha. YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuu hin dagatanaa isiniin jenna. Sagantaa biraa wajjin amma walitti deebinutti nagaan nuuf jiraadha.